marii biyyaalessaa kufaatii Abiyyi booda hayyoota Oromoo yaada garaagaraa qaban ka biyya keessaa biyya alaa haga warra gartee hidhannoodhaan qabsaa'uutitti bakka tokkotti gartee kan afeera jechuudha. Akkuma poostarri kun maxxanfameen hedduu takka kan ajandaa guddaa ta'e. Inni biraa viidiyoo sheeka kana viidiyoo dhiyeenya kana garaati tokkiin ajandaa guddaa ta'e kanarratti illee yaada xiqqoo takka kan qaban Abduu Moobaala Biraahi bagara deebiidhaan gara chaanaala kiyyaa dhuftan isiniin jedha. Marii biyyaalessaa kufaatii Abiyyi booda hayyoota Oromoo hunda kan walitti fiduudhaaf deemu akkasuma biyya keessaa biyya alaa warra hidhannoodhaan qabsaa'u jaalmarroo dabalatee ofeekoo warra karaa nagahaatiin qabsaa'u hayyoota Oromoo warra gartee yaada faallaa adda addaa qaban ka biyya alaa jiran walumaa galatti hayyoota Oromoo mormitoota warra faallaa mootummaa jiran hunda bakka tokkotti kan afeera jechuudha. Horni conversation irratti mari'achuudhaaf akkasuma miidiyaan karaa saatalaayitiin dabarsuu barbaadullee akka nu qunnameetiin guyyaa san gartee karaa saatalaayitiin akka itti dabarsuudhaaf yaamichillee godhameefii jira jechuudha. Jalqabame hiika poostarii kanaa os ilaaltanii baakgiraawundiin isaa odaa ture. Odaa kanarratti namoota kudhata akka jechuudha. Hayyoota Oromoo kanneen kudhata akkaadha kan kaame. Kana qofaa mika. Akkuma gartee gaafa hayyoota Itoophiyaadhaa guutuu waliin mari'ataatiin kan jalaa gabbu'aa kan ol seenu sanitti kanneen akka tooppiititti fuula duratti haa mul'isan malee hundi hayyoonni Oromoo kan irratti hirmaatanidha. Poostara kanarra hayyoota Oromoo kudhata akka irra kaa'anii tokkummaadhaan Oromoo kan irratti hirmaata jechuu agarsiisuudha. Natti fakkaata. Duba poostariin haala saniin hojjetame. Adoolessa 19 guyyaa 19 ji'a amma keessa jirru kana guyyaa 19 akka faranjootaatitti iftaan jechuudha. Nama gammachiisu. Isa warra mormuutii fi isa warra hin ta'iniif meetti as deebina kuni nama gammachiisu nama Oromoo ta'e kamiyyuu gammachiisu qaba deeggaruu fi mormuu miti nama waa hubachuu danda'uuf jechuu barbaade yoo mootummaa deeggarteeyyuu waa irraa fudhata mootummaanuyyuu akeekni isaanii kuni maalinni ka jedhu bara mootummaanuu waa irraa fudhata ati yoo mootummaa deeggartee jechuu kiyya deeggarte deeggaruu baatte ni sochoosa kun qaama oowwisaa fi jechuudha keessatti uf ilaaluu irraa waa fudhatu uf sirreessuu uf fooyyessuu yoo gartee yaada gabaabbachuudhaa fi waa hubachuu dhabuu taate malee ankana namni jibbu ni jira jedheetiin hin yaadu kabiraa hawaasa keenya warra kanatu addaan qoqqoodatee jira akkuma gartee gaafa warra hayyoota Itoophiyaa guutuu yookiin ammoo gartee namoota faallaa mootummaa ta'an kan gaafa dhihoo mari'atan gartee faannoo waliin mari'ate jedhamee ka gaafa boo'ichaa san gartee hawaasa tokkoomsa akkuma jenne san har'an tanallee Oromoo tokkoomsa gaafiin ummataallee barkanuma ture ufiifumaa waliin hin mari'annee dura Oromoo man ofii keessatti iyyuu tokko hin taanedhami duuba amma yeroo gartee Oromoodhaan walitti mari'achuudhaaf Oromoon akkasii walitti dhufu gaafa faannoo hayyee faannoo jedhamee boo'ame har'a hoomee maali wanni nama boochisu fakkeenyaaf tole waan isaan jedhan kanaadha jechuu dandeessa fakkeenyaaf Abiyyi kuffisuudhaa fi Abiyyi gartee kufaatii isaa booda ayyee kufaatiin siin taanemi inni hin kufu waggaa 20 tura jedheti hayyoonni walitti dhufuun homaa si jibbisiisa gaafa hayyoonni achi tokkummaadhaan akkuma gartee isaan nama 11 ta'anii ta'an kana namni kutaa 10 akka keessa jiru hundinuyyuu walitti tokkoomaa wal qoqqooduu san dhiisaa yaada adda addaan qoqqoodatee inni kan gartee fakkeenyaaf yaadaan bosona jira qawwee waliin jira ilaalcha biraa gartee akka dukkanaatitti ilaala inni kan gartee Profeesar Mararaa Guddinaa waliin ka biraa dukkana itti fakkaata hayyoonni yeroo gartee isaan akkasiin nama addaan qoqqoodatan sun yeroo isaanis waliin ta'an hawaasa keenyaafillee qubsuma gaaddisa tokkooti kuni waan hawaasa keenya tokkoomsu hayyoota Oromoo waliin taa'uun waliin mari'atu waan barbaadan haa mari'atanii isaan waliin arguu yaada garagaraa warri qabu kana caala maaltu nama gammachiisa nuti yeroo hundayyuu faayidaa hawaasaa irraa qaban beeki ka waa'ee hawaasaati kan jechaa jirru kuni ummata keenyaaf hawaasa keenyaaf warra wal qoqqoodee gartee alaabaa guddinaa dhaabbachuu barbaaduu fi tokkummaa guddaadha. Poostariin kun jalqaba yeroo qoodamu Jawahariirran ture nama 10 akka turan amma akkanatti nama 12 Jawahar boodarra immoo eega poostariin kun akkanatti gartee biltsiginnaa kan iyyisiisu taate anis duraan imala karaa fagoo tokkoofiin beellama achi duratti waan qabadheefidha amma immoo imala guyyaa imala san jijjiireetiin irratti argamaa waan jedheefin irratti an dabale malee. Kanaafuu gartee hayyoonni kun akkasii walitti dhufuun wanni kana caala nama gammachiisu hin jiru jedheetii yaadaan. Tole kabiraa gaafiif deebii dhiyeenya kana sheeka kana waliin sheeni kun qorataa seenaati gosa Arsii irratti gartee kitaaba barreessaa jiranii waan isaan barreessaa jiran san irratti gaafiif deebii Z podcast waliin kan isaan gaafiif deebii godhan keessa haga xiqqoo takka jechuudha bakka gartee waa isaan gosa seenaa Arsii kana yeroo dubbatan gosa Arsii kana faarsuudhaaf caalmaa wayii waan fakkaatu akkaataa isaan dubbatan san keessaa muranii karaa TikTok kanaan beetaa yeroo har'an tana sooshaal miidiyaa kanarraa karaa TikTok sanii maaltu barbaadama seeta waan sensitiif ta'e wayii jidduudhaan muranii waan nama gartee qoqqooduuf ajandaa ta'ee gamaa gamana walitti darbatamee garee uumu wahiiti keessa barbaadamee keessa muramee waan akkasiisantu deemama jechuudha. Viidiyoo san fakkeenyaaf an paartii lachuu dhageeffadheetiin jira gaafiif deebii sheekaa jechuudha. Waa hedduun irraa baradhe jechuudha. Duba haasawu isaanii kana keessatti daqiiqaa muraasa wahii gosa Arsii kana gartee yeroo akkaataa isaa yookiin baakgiraawundii isaa himan gosti kuni gosa biraa irraa akka adda tahee wahii wanne gartee akkas agarsiisu keessa jira jechuudha. Haga gartee sadarkaa itti bifaanillee gartee Arsiin akkana haga jedhamu takkatti jechuudha. Sheeni nama hayyuudha nama seenaati nama gartee seenaa gosa Oromoo
keessaa gosa gartee siikoo fi mandoo seenaa isii kitaabaan baasaatiin jiranidha. Kuni waanuma sirriiti. Dhaloonni gartee irraa akka baratuu fi kitaabawwan tokko gartee kaa'amuun waanuma sirriiti. Garuu as keessatti gaafiif deebii isaan godhan kana keessatti waan silaa senseetiif ta'e waan namni deematuun san nama miidiyaatitu keessaa muree bakka san keessaa hambisee dabarsa. Hawaasaafoo tokkummaadhaan moo ajandaa uuma waan jedhu nama miidiyaa san hojjetutu. Podcasting kuni duuba Z Broadcasting kuni waan babbareeda hojjetaa jiraachuu danda'a. Waggaa tokko keessatti dogongora wal falmisiisaa sadii dhiyeesse jechuudha. Gaafa kaan mucaa kaan gartee dubartii dhibbaa oltuna bilbila kan jedhe san osoo keessaa ediitiin godhin akkasiin maxxanse arran tana sheeka hayyuu guddaa kanas arra nama meeqatu arsiin maali nama olii jedhee fakkeenyaaf nama meeqa gartee sababa saniitiin sheeka kana gartee kan arrabsu kan gartee mataa gaggaragalchu kan gartee sababa kanaatiin ammoo gosa guutuu irratti duuluu jechuudha. Kanaafuu waan akkanaa kana osoo ediitiin goone fakkeenyaaf amma haasawa kana keessa dogongoroota hedduutu jira. Fakkeenyaaf anis amma gartee akka sabboona arsii tokkootitti jechuudha akka nama zaranyaa tokkootti jechuu barbaadeeti keessattuu akka gartee nama ganda sheekaatitti dhalatee tokkootitti kuni gonkumaa fudhatama hin qabu. Wanni gartee har'a dubbatamuu qabuu fi wanni waggaa 20 dura dubbatamuu qabu tokko miti jechuudha. Amma namoonni gartee TikTok irratti waan akkanaa kana butanii fiiganiin nama lama bar. Tokko namootuma gartee fakkeenyaaf ilaalchi isaanii amma sammuun isaanii waa'ee godinaa bira hin dabrintu jira. Kasabboonummaan isaanii achi bira hin dabrin. Kabira kama gartee ammoo dammaqeetumaan dammaqiisumsan irratti hafeetu jira nam tokko tokko. Fakkeenyaaf amma sabboonummaa Oromoo tana warra 90 takka akkasumatti gartee dammaqee sabboonummaa jedhee kitaaba gartee waa'ee sabboonummaa haasa'u tokko dubbiseetiin ture waa xiqqoo. Sabboonummaa kanayyuu gosa hedduun jira. Sabboonummaa gartee jalqaba nama kana dammaysituudhaaf gootitu jira. Sabboonummaa saba ammoo gartee dammaqeetiin walqixxummaa qofa barbaada jedhutu jira. Sabboonummaan jalqabaa nama tokko dammaysuudhaaf kan gartee yookiin diinni yookiin ammoo alagaan uf wallaalchise tokko isa san dammaysuudhaaf yookiin gartee akka duraan akka namaa gadiitti isa laalan itti himuu inni akka namaa ol ta'e itti himuu akka inni gartee waan san qabateetiin dammaqu boodarra immoo xiqqool wayyaawee walqixxummatti gartee akka inni amanu anaa fi ati illee walqixa waan jedhu ka isa kabajee akka jiraatu ka isan kabaje ammoo akka gartee jala dhahu achi bira dabree ammoo sabboonummaa gara namummaa maalitti akkas gartee tarkaanfataa deemaa jechuudha. Amman tana akkaataa nuti keessa jirru Arsii ati nama addaati, Harargee ati nama addaati, Wallagga ati nama addaati, Shawaa ati nama addaati, Boorana nama addaati. Sabboonummaan kutaa Oromoodhaa sadarkaa san keessa hin jiru har'an tana. An sheeka kanaaf kabajaan qaba sheeka jechaan jiruun gurbatu osoo ediitiin godhiif maxxanse namni kamiyyuu ni haasawa. Lafarra jiraatuu danda'a waan akkana. Anamma fakkeenyaaf amma dhiyeenya kana gartee Kadiir Mattuu eegese dhukkube kana booda waa'ee kutaa haa taatu waa'ee hayyoota Oromoo kana haa taatu waanuma argee lallaaqa fakkeenyaaf. An ijoolleen dhalattootaan gartee Harargeedha namni tokko yeroo waan tokko waan dogongoraa takka gartee waan saba kana wal falmisiisu wal shakkisiisu wal gartee bir'achiisu waan tokkummaa namaa kana addaan deegu wallaalatti mul'achuu dhabuu danda'a akkuma amma reefuu jenne kana ijoollee waa beekan feemasoonni miidiyaa kanarra jiran jalqaba waa'ee kutaa keetii san gartee gadi bahee kan sirrii biyya dura dhaabbatuu qabu siidha. Har'aanis podcasting kunii fi gartee shayini kunis dhalataa ganda kiyya garuu isaan nama waa'ee gandaatiin madaalamuu nama guddaadha beekuu dhabuu dandeessa malee jechuudha. Karaa diiniitiinis nama guddaa umriinis nama guddaadha. Kanaafuu ammoo yeroo Kadiir gartee akkasitti lallaaquu nama ijoolleen Harargee hedduun isaanii dubbatanii jiran argaati jira dhugaadha sun. Ijoolleen Harargee dhalattootaan Harargee ta'an Kadiir kaleessa gartee gaafa faaruudhaa kan hunda kennaati. Garuu gaafa gartee dogongorri akkasii argamu ammoo dhalattoonni gartee kutaa sanii waa'ee keessattuu kutaatiin waan inni amma gartee akkas leelleessu sanniin kuni waan nu ilaallatu miti. Inni fayyaa qabaate qabaachuu baate ajanda biraa qabaate waan nu ilaallatu miti. Kan falmuu qabu ijoollee Harargeeti. Warri gartee sammuun isaanii gabaabaadha kan akka amma jennee kun rakkoo miti. Kan ammoo osomaa gartee beekuu akkuma jennee nigdii karaa TikTok kanaan akkas malee TikTokiin kun hin oo'u. Namootuma gartee ati feemasii jajjaba jettuun kun waan akkanaa kana fedhan. Kanaan hawaasa kana gartee gamaa gamana kiiloo isaa ol guddisanii way Harargeetiyya way Shawaatiyya way Arsiitiyya jedhanii kanaan miira tuttuqanii akkasitti gartee laalcha argatan jechuudha. Hawaasa lafarraa maal akka godhu ammoo ati tilmaami. Oromoos bakka hin bu'u. Arsii bakka hin bu'u ka jedhu nama dhalataa ganda keetii tokko jalqaba kan gadi bahee irra dubbatuu qabu sii jechuudha. Kana aadaa godhachuudha qabna. Jechoonni dogongoraa kan sirrii hin ta'in hedduutu jira. Ani gartee nama akka sheekaa san beekaa san jechuu kiyyaa miti. Ambar viidiyoo amma sitti haasa'utti jiru kana dhageeffadheetiin yoo xiqqaate daqiiqaa gartee 4-5 keessaa cireetii barkan hin fidu. Akka sagantaa halaalittiidha kan inni dhiyeessu boorkaasiin kun. Nama sheekaa gurguddaa kanaadha kan inni dhiyeessaatiin jiru. Yeroo fakkeenyaaf Arsiinis akkasi an nama addaate Harargeenis gamasii nama addaate waliin dhaadachuu gamaa gamanaa. Obboleessa ofii dhaadhachuun karaa amantiitiin sirrii miti. Tokkummaa namaatiif illee sirrii miti. Sabboonummaa fakkeenyaaf bara 90 takka tan Oromootiif tan har'aa tokko. Hatta Jooharuu gaafa yaa Oromoo faristi jedhee fi har'a tokko miti bara.
namoota ajandaadhaaf waan kana oofan TikTok irratti naggadaaf kadhaadhaaf giiftii ittiin kadhachuudhaaf waan akkana kana barbaadu warri ammoo akkasuma dammaqee hafee amma kana malee gurri isaa hin fudhanne dhugaa dubbatan waan sirriitii akkasiidha kana kan jedhu jira amma viidiyoo kiyya kan akkanatti aaran hin beeka nama hedduun akka garteen fudhanne hin beeka waa'ee Kadiir Martuu yeroo dubbadhu akka gartee isaan liqinfamne hin beeka maaliif dhugaa dubbata jedhan way goota koo Kadiiriin bara malaayikiin isaa amma kan dabalame innaa kanaafuu akkaataa sheedi kun itti dubbatan kana Oromoon irraa ati arsiidha ati nama addaati nama gartee Afrikaa irraa addunyaa irraa jedhanii sitti ban hin barbaachisu warran tara akka sabaatiitti illee jechuudha. Walooma isaa waan ibsuudha malee addummaa isaa walitti dhaadachuudhaa fi garaagarummaa waan ibsuu miti wanti ilma namaa fayyadu jechuudha. Hamiidhaan lafarra ni jira wanni akkanaa kun. Eenyuyyuu buna shaa irratti barca irratti ni haasawa namni. Way Harargeen tiyya waan addaa, way Arsiin tiyya waan addaa, way Jimmaan kiyya, Shawaan tiyya, Wallagaan kiyya waan addaa ni jira namni hundinuu. Garuu waan ati ol fiddee hawaasa jidduutti gartee ol fiduun ammoo. Innaa kanaafuu abbaan poodkaastii kanaa uf sirreessii jechuu barbaadeeti mee isin maal isinif fakkaata warri bilchina qabdan diinittillee aadattillee akkaataan amma keessa jirruttillee kutaan kamuu kam hin caalu namni kamiyyuu nama kamuu hin caalu jechuudha kutaan kamiyyuu waan ittiin beekamu waan adda isa godhuu qaba kutaan kamiyyuu waan ittiin beekamu waan adda isa godhuu qaba jechuudha kanatu walitti dhufeetiin gartee saba qashtii kana ta'ee jechuudha malee gartee waan addaa hundinuyyuu gartee zarraf jedha gadi bahee jechuudha yoo gartee ati arran tana karaa kana akkasitti kabiraallee gamasii akkas jira innaa waan addaan nama dhiibu waan akkana karaatti xiyyeeffachuun kallattii kamiiniyyuu fudhataman qabu waa yeroo waliin deemullee miti jechuudha warri ammoo kana gartee caafii qabatteetiin akkasiidha maaliin akkas jettee ittiin fayyadulleen osoo ganda kee ta'e beekee hafuuran baaftu wal beeynabe amma atilleen falmi jirta malee kun sirrii miti jechuun waan nu tokkoomsuu miti jettee falmaatiin hin jirtu akka abitti gartee inni olaanaa ta'e ganda kiyyatti olaanaa ta'uu qabaadha malee wanni kaanirra ol'aan wanni gartee kaanirraa kaanii olii hin jiru wanni gonkumaa kallattii kamiiniyyuu fudhataman qabu obboleessa ofiirra dhaadachuun karaa shari'aa islaamaatiin sirrii miti namni nama hin caalu namni gartee hundinuyyuu tokko waan ittiin beekamu hundinuyyuu ni qaba waan addaa jechuudha waan adda si godhu san osoo hin ta'in waan tokko si godhuudha kan gartee ati keessaa fudhachuu qabdu warri sababa saniitiin shee kanarratti duultan ija sheekaa irraa rabbi si hambisu sheekarraa dhaabbadhu karakkoo qabu namni kamiyyuu lafarratti gartee haasa'uu danda'a. Ka ediit godheetiin keessaa bakka gartee sirriin taane keessa darbuu qabu abbaa miidiyaati malee isaa miti. Sheekaa miti jechuudha. Hamii lafarra jiru san miidiyaarra fiduu hin qabnu. Abbaan miidiyaa kana uf ilaali. Mee dhageeffadhatu irra deebi'i. Sirriidha ta'e amantaaf of kennaati yoo dhageeffatte. Sirriidha maaltu badettee ni falmi taammati. Ati nama miidiyaati. TikTok akkami waan jedhu beekuu qabda. Facebook akkami waan jedhu beekuu qabda. Oromoo nama sadarkaa kam keessa jira waan jedhu beekuu qabda. Godinoonni biroo akkami waliin jiraataa jira waan jedhu beekuu qabda. Keessattuu sheekuma kana fakkeenyaaf amma maal fayyadan silaama waa hedduun dubbadhaa garuu waa hedduun dubbadhu nama gartee guddaa aalimaa kanarratti akkasitti nama garii amma dogongora isaanii itti fakkaata. Garuu dogongorri kan isaaniitii miti. Ana Abduu Moobaala biraa hanga qophii biraatti waliin deebinutti nagaan naa tura.